raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeekkabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasiif haqaan buluu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeekkabsoo kanaaf gallisuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo daf dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugoma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaalatamu baara fayyaa nageenya isaan badhaadha. Kan isaan yoo ifateef turtiin keessan sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa dilbata onkoloolessa bultii 31 bara 2021 waliin haa ta'uuf kan isaan hawwatu annatiiqii dhugaasaati. Anis anaa dhufu jedhee dhiyaadha. Gaachanni Oromoodha wagoon qalloo kan jaamurratti galgaleedha kutaniiti. Oraalee guddaa kana akka jiruun gombisanii fageenya isheen qabdu kanatti irraa hedduu sassaabatanii fudhatanii ammallee boorkannatan qaacaa qabanii akkuma sanitti qalloo kajaamtu irratti alaabaa adda bilisummaa oromootuun meemmeerfamaa jira. Booraan akka kanatti jira. Haroon akkanatti jira. Kan ammoo wanta isinitti uummanne jirru waraana bilisummaa oromoo fi biyyoonni qonnaa wanta isaan uummatan jiran diina waloo qabna. Diinni waloo keenya ammoo nasqanyaa sirna faashitti ayyaa'ee dinqifamtu waan ta'eef kana waliin cabsine hundi iyyuu daandaa isaa qabachiifatee of qabachiisee biyya isaa qabachiifatee akka jiraatu wanta isaan akka uummanne. Sagaleen ammaan kana wal duraa duuba san dhageessifne kunniin gara lixa Oromiyaatti bilbiluun dhimma garee Oromoo fi Oromiyaa addatti burjaajii qaamonni hagoon adeemsa qabsoo bilisummaa Oromoo ammaan kanaa keessatti dhalchuuf mannaagaa itti jiranii fi haala sochii qeerroo bilisummaa Oromoo ammaan kanaa giddu galeessa godhachuun marii miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo lixa Oromiyaa waliin qabaanne keessaa dubbii bicuu seensaa fudhannee isan dhageessifnee fi gara kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo'tti bilbiluun miseensonni waraana bilisummaa Oromoo Woboo kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo hawaasni Oromoo bal'aan kaaba Oromiyaa Konyaa Walloof miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo guyyaa lamaan kana hidhattoota mootummaa koloneeffataa impaayera Itiyoophiyaa yeroo ammaa koloneel Abiyyiin durfamtu aleeluun magaalota Konyaa Walloo sadii dhuunfatu meeshaalee waraanaa danuu dhuunfatuu fi lolli sun ilaa ammaattu kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo keessatti iddoo garaagaraatti itti fufee jiraatuu fi humnoonni TPLFs magaalota naannoo Amaaraa adaduma dhuunfataa deemaniin humnoonni PPdhaa baqatti jiraatu irratti odeessa Oromtichi kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kenne keessaa ijoo dubbii seensaa fudhannee isaan dhageessifnedha. Guutuun odeessaaf mariilee Oromoota lameen kana waliin tolfanne. Sagantaa kana keessatti isiniif dhiyaata. Dhimma tarkaanfii waraana bilisummaa Oromoo Woboon kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti fudhatamaa fi gaggeeffamaa jiru irratti kallattiin iddoo hunda wal geenyee odeeffatu dhadhabnullee odeessa qabatamaa lixa Oromiyaa godinaa Wallagga lixaaf Konyaa Qillee Wallaggaarraa guyyaa irraa nu qaqqabeen waraana bilisummaa Oromoo Woboon lixa Oromiyaa Konyaa Qillee Wallaggaa keessa sosso'u guutummaan guutuu Ona Gidaamii dhuunfatu mooraa waraana mootummaa koloneel Abiy kan Ona Gidaamii keessatti argamu aleelee barbadeessu meeshaalee waraanaa achi jiran guutuutti dhuunfatuu fi naannoo san bilisoomsu akkasumas godina Wallagga lixaa Ona Kobor keessaa bifa wal fakkaatuun meeshaa jiran dhuunfatu humna diinaa aleelee baasu magaalaa Bagiif Ona Bagii iddoo waraanni koloneel Abiy itti aftee jirtutti ammoo lolli walitti fufiinsaan guyyaa lamaaf gaggeeffamaa jiraatudha kan odeeffanne giddugaleessa Oromiyaa lixa Shaggar keessattis bifuma wal fakkaatuun torbee kana lolli jabaan kan gaggeeffamaa jiru ta'uusaati. Kunis ammoo erga waraanni bilisummaa Oromoo Woboon duula bobbaa maqaa jaallan gameeyyii wareegamanii kanaan dura jechuun hagaya bultii 8,221 labsate san jijjiiruudhaan amma maqaa waloo bobbaa gara Finfinnee jedhu labsatee as tarkaanfiin akkasii kan fudhatamaa jiru ta'uusaas odeeffanneerra. Sagantaalee keenya isaanan keessatti qondaaltotaaf ajajota waraana bilisummaa Oromoodha. Odeeffannee yootti milkoofne bal'ina tarkaanfiileef injifannoo galmaa jiranii kana kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Waan arraaf qindeeffanne keessaa dursa
gara kaboromia konya walloti bilbiludan ala waz romo kaboromia konya wallo ke sejru sochif tar kanfim sinso tawara bilsumma romo sinso ta qero bilsumma romo magalo ta kaboromia konya walloda hawas romo worana bilsumma romo fqeron to ta minijirani retti odesa argani sinif yesun kallit oromia ta motar kanfanna kan kaboromia muzika cheumsa kana boda egala yada Kale Sara kana umni TPLF magalo tananno amara dala masadi ka durani inkabatan jerani dubata turan kabatu tu hima magama bratin misensoni warana bilisumma romo fi qerron bilisumma romo kabro mi akonya wallo magalo ta kabro mi akonya wallo la masadi ke sauna bilcigina kana rukutte bafte me shawarana gurguddalle dun fatu da kahimamu magalo ta wallo murasa ke settille rabab bilisumma romo tu mirmira video argina wansani radu banna me tamijirtu aye yarri TPLF tuguma tadi hishani jani akuma dubbatani ila warri peltiginna kuni warri badi kokti jiba male gapto kulle duwa hasani ngiye kani dase abate kombolcha kabatani amma mutti kulo fi bakamma aeroplane tibu kana dum fatani ki gara harbora fi jema jirani bakatun dume se samira fakata inni kanisesiyani inni karakallo diemo ugada jema jirani gara isa kenyarrat oba deene gachanni formoda wabon gara ni kanisani hatahu kallo kanjamurratti galgala eda kutaniti makina orale gudda kan akajiron gombesani adenye shin kaddu kanachirra eddu satta batane fudatani abirarra eddu fudatani gara ni kawakati karrabditi kalhaqa gala biyemu kanarra isa kanadubartise ammalle borkannasan karka kabani akkuma sanitti kallo kajam turratti alaba adda bilisumma oromottum denendende sama jira booran akkanatti jira haroon akkanatti jira eddu kanakana geewaana sitti mojaalake jankabu waran bilisumma oromoda wabbo indifanno gudda argate melsahe jira amma bobbaan gara finfinneetti jedhu duraan akkuma waliin uquba qabnu aga bulti 2021 kaasee akka kaaba oromiyaatti bobbaa san ammeetu jira kibbaaf kibba ba'a oromiyaa bobbaa jaalna dhiigammadaatu jira akka lixaatti jaalnagasaa wargii walumaa gala maqaa gootota afuriin moggaafameetu deemaa ture ammoo guyyaa lamaan kana bobbaan kun gara tokkotti deebi'ee bobbaa gara finfinnee jedhuun akkuma guutuu oromiyaatti sochiitti jiru miseensonni waraana bilisummaa oromoo egaa bobbaan ammaa kun labsame guyyaa lama keessatti gara konyaa qalle wallaggaa guutuutti honni gidaamiidha magaalaa baadiyaan dhuunfatamu kobor guutuutti dhuunfatamu gagii irratti lolli hamaatu deemaa jira dhageenya gabaasachirraa dhufuun kaaba oromiyaa konyaa walloo gaama magaalaa lama sadii woboon dhuunfatudha kan himamaadha jiru akka walii galaatoo hawaasni oromoo kaaba oromiyaa konyaa walloodha dammaqiinsa attamii qaba woboon bakka geetti maal barsiisaa jira hawaasa oromoo kaaba oromiyaa konyaa walloo. Milkii guddarra jirra. Akkuma tibaantu jaalatti jedha isa ta'an sila burraan dhageenya namni isa biyya ofiitima fuulli deemame garuma handura biyyaa durma keessinni irratti akka haadhumatu nu hundinuu hidhannoodhaan yaadan gocha guddatu irratti godhamaa jira. Ammaas wanni godhamuu qabu akkuma daldalaan keenya bakka hundarraa maqaatiin bobbaafatanii fuula gara keessinni irratti geessatan sana uummanni wallootis lafa. Maqaa ittiin waamanii nurraa booyyaantu jira kan akka kombolchaa harbuu bakkuma amma geessee jennu waa hedduutu jira kana itti deebina kun milkii boodaa ta'u qabdi uummanni oromoo isaa bilisoomahe amma wanti hafuu akka fedhii kiyyatti gaafii akka nagaasaatti irraa faallaa godhe kamisee harbuu olii gara galee haga shaklaa fi meeqiidha dhiheenya kanarratti horabbiin loolleen. Akka mo'attu abdii qabna as deebiin egaa fuullee finfinnee irratti jenne safaroobi fi jumaate tarra fureeti hataayyee sanbateedha asiin gaa shaaroobi dantumurree jalaan kaayii baafne hundinuu keenya finfinnee irratti walgahuun keenya waan olamuu miti ji'a sagal guurree jirra jechaadha taalatuudha. Ayyee bareedaadha hawaasni oromoo kaaba oromiyaa konyaa walloo jalqaba gaa lollummaan naftanyootaa hawaasa oromoo kanarratti eegale ammoo akka oromoottuu.
Lola wagali bafriol sin rabbana mejru kana jalan abbatani oromun master sitani lafakesani bakimurasa sin raf ratamu yumale arrayu makan oromo kabaro mia wollo kesatafe lafa oromollen arkati qabda mutanno gudda qabdu amma sammo lolu maguyala mankana kesatte kana kesatti bakka waranni bilsumma oromo deetti kana meshay katajru qerro oromo wollo tijadam mutanno kun akka guto oromia tu baballatu fi waranni bilsumma oromo guto oromia kana inu majira atauti humni warana bilu summa roma kun akka jabaatu fqerron ille yero boru kutu jalla ikatte data demu qabdi mutanno ke senira mal qoddem senso te qerro bilu summa roma guto roma ke sejrani fi e jala ke yadu gada roma wange yo nyare da me igiti min maya e jani wabo fi qerro adan e fotin runu dur sada kaso sada agarti sada ahe kufise hitakki sada e qerro humna isani tate to wahun da hojja ta jerti kuni biya kamada nuti atta godina wallo kanatti wanni kale ta fi harra hojja ta majiru wanna matulu wanna magamatti su wanna milera ma bodu e galanni harrabbi tan jame tawaka no kale ke tan jakan bakatan anu gahe rakko namma jirtu irralle na tutte turte ummanni amara ko wardu duranu gapro sada aga harra ke kuni harra wangu dutti jiru bakka lolaa sanirratti ajaa'iba rabbi bakka ammaa tasi achitti ayit kan jedhamu irratti ilmaan oromoo kan oromia irraa dhufe isaantu fixee geessi oromummaa isaanii biyya kanii warri ammaa faannoo fiinju sun ummata lafarraa fixee geessite amma gadi dhufanii karaa amma kamishee kanirratti dhufaniiti kamishee irratti waana biyyaalii godhuudhaf baada waboon boorkanna hidhee ummata achitti kuno dhahaa jira haga ammaa dhahaa jira hagu ammaa kana ifaa janii sodaate amma nuhi inni guddaan lafa keenya kana hacuucee harkaa qabu kan gara fuulduraatti irratti na fide jenni ummatuma nafeenya warruma amma faan nuuf hinjiru kana. Kanaafuu ummanni oromoo bakka jiru eree kanarratti walii galee harka walakkabe akkuma qeerroon walloo waboo wajjin dhaabbatte moggaa isaan kuffisan irraa fudhatte isa gaara baaftu gaara baaftu isa laga buuftu laga buufte rukutaa jirtu kanatti ummanni hundi isaa bakka hundaa kaanee jira. Hireen keenya takkuma kananatti fakkaate akka sireen dandeenyetti ilaalamuu qaba jeetaa yaada jaalatti. Kan nama dhageessan kun gara kaaba Oromiyaa keenyaa walootti bilbiluudhaan hawaasni Oromoo kaaba Oromiyaa keenyaa walloo miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo fi miseensonni waraana bilisummaa Oromoo wal ta'uudhaan tarkaanfiilee guyyoota lamaan kana fudhatan keessatti magaalota kaaba Oromiyaa keenyaa walloo sadii dhuunfatu ammallee lolli sun itti fufee jiraatu humnoonni TPLF bifuma wal fakkaatuun magaalota naannoo Amaaraadhaan dhuunfataa jiraatuu fi humnitiin mootummaa Koloneel Abiy Ahmed gamasii baqataa jiraatu irratti odeessa oromticha kaaba Oromiyaa keenyaa walloo irraa argannee isaan dhageessifnedha. Kanatti immoo ansuudhaan gara lixa Oromiyaatti bilbiluudhaan marii bal'aa miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo lixa Oromiyaa tokko waliin qabxiilee adda addaa irratti qabaanne isiniif dhiyeessina ammas turtiin keessa nagamaa kurfii keenyaatti dhufaan haa ta'uun affeerraa keenya. Egaa dhiyeenya kana kan dhagaa jirru karaa kaaba impaayira Itoophiyaa warra TPLF fi lafa amaaraa dhuunfata akka jiran walloo keessallee akka fiidanii jiran ammoo warri PPdhaa lolichi lola oromoo fakkeessuun akka TPLF lafa oromoo walloo qabatuuf deemtu fakkeessuudhaan bifa isaanitti horsiifatee bulaa oromoo walloodhaa sobanii lolichatti hirmaachisuuf yaalaa jirantu jira. Kanarraa nu dhibbannaa. Gama biraatiin gama Oromootti yeroo deebinu yeroo waraanni bilisummaa Oromoo kutaa Oromiyaa hunda kee mul'ataa jiruuf tarkaanfii boonsaa fudhataa jirutti warri kanaan dura qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti burjaajii garaagaraa uumaa turan har'ammoo eessa akka isaan jiran iyyuu hin beekamne akka waan waraanni bilisummaa Oromoo keessa jiranitti yeroo isaanii waa barreeffatan argina. Sunis immoo akeekaaf kaayyoo mataa isaanii qabu waraana kana biratti waa bixxiluu yaaluu waan jedhaatullee jira. Mee jalqabaa waan kaaba impaayira Itoophiyaa irraa ka'an achis qabxii keenyatti bal'isaa deemnaa yaada keenuu qoodi maal jettu isin kanarratti. Yeroo miidiyaa kanatti naaf hiikee jirsa galanne bilisummaa ta'uu jedha. Akkuma tu jettee ani miseensa qeerroo bilisummaa lixa Oromiyaa keessa jiruudha. Gama keenyaa nuti akkuma qeerrootti yaada walii jalaa qabnaa. Qeerroon golee Oromiyaa mara jiru hundi wal qabnaa. Qeerroon walloo. Qeerroon. Bahaa qeerroon hojii booranaa kan lixaallee kan giddu galeessa hundumti keenya kuma wal qabnaa. Gaafarraa yeroo baay'ee irratti dubbachaa kuma turre gaafa qabsoo hin eegalle. Keenya karaa kan hojjetachuu jalqabaa
gujaaji nabbootiin kita'ee namoonni kallattii garaa garaatiin gujaaji uumuuf waa baay'ee hojjetan gara mootummaan goranii gara qabsoo illee fakkaatanii akkeessitootaaf sagaagaltoota qabsoo dinnee waama warratti hojjetameeti. Amma gara karaa walloo karaa kaabaa kanaa wal hojjetanii barbaadu keessaa waan beekuudhaa qeerroo hedduu wajjin akkuma wal qabnaa hojjetanii illee waraanni bilisummaa Oromoo achirraan wal ta'anii tarkaanfii gaggaa'ee hojjetan jiranii jiru. Maqaa kiisee hawaaman malee hojii wal ta'insa uummannee irraa wabuuf jidee wal ta'insanii qabu. Gujaajii dhugaatii namoonni sun jiru wanta isa kanaan immoo humna walitti ka'aniiti. Mootummaa fashistii Abiy Ahmediin jiru kan kana jibbaachisaa jiru. Tarkaanfii gaggaa irra fudhachaa jiru TDFi kaleessa darsee mootummaatti magaalaa deessee kana mootummaatti to'attee jirti. Achumaan wanta isa wabuun illee qorateessaa qaba. Qeerroon bilisummaa qorateessaa qaba. Kana xumuranii gara kompolchaatti ce'aniiru walloo kana illee. Yuunivarsiitii walloo illee daawwachaa jiru. Mootummaa magaalaa keessatti mootummaa fashistii akka waan TPLF yookaan TDF biyya kana dhuunfattee lafa Oromoo fudhachuuf deemtutti olola hin barbaachifne yookaan rabbaan kana hubachaa jiru biyyaa jiru garuu walloo hin ilaallatu qeerroo walloo hin ilaallatu uummata walloo hin ilaallatu qaama Oromoo ta'ee kan qabsoo jiru kan hin ilaallatu qonnaan bulaa Oromoo walloo hin ilaallatu. Walumaa galatti nasxanyaa turte kanaa nasxanyaan yeroo kutamee walloon waggaa dhibba afur garbummaa jalaa bahuuf qabsootti jira malee diina gargaaree nasxanyaa yookaan amaara gargaaree kiveetti loluuf yeroo isaas hin qabu ilaallatus isan galchuu kanaaf mootummaa waaqaa ji'uumaa jira mootummaa dhaqan sheekataa jiru kana hundumaa fi manni walloos qeerroo walloos harka tasaabbata akka ta'e dandasaa keessatti nasxanyaa ishee gara sababti gara isaatti baqattu. Bara walloo filatachaa jirtu gara finfinneetti filatachaa jirtu meeshaa harkaa fudhatee harkaa fi barbaacha akka fudhatu dhaannaa fi qeerroon isa Oromiyaadha. Warri kanaan dura Oromoo gabrummaa hamtuutti deemaa jiru Oromoon bilisoomeeraa jechaa ture. Ammalleen waraana bilisummaa Oromoo obbo hiikkachiisuu fi mootummaa Koloneel Abiy cimsanii kufanii ka'aa turanii. Arrammoo biyya keessaas ba'anii biyya ollaas ta'anii waraana bilisummaa Oromoo obbo keessa akka jiranitti yeroo isaan aakti godhantu mul'ata. Kunis immoo ergama mataa isaanii qabu. Waraana kana birattis immoo waa biqiluudhaaf yaalaa jiru warra jedhamantu jira. Kanas akka miseensa qeerroo bilisummaa Oromootti hordoffii attamii gochaa jirtu? Akka miseensa qeerroo bilisummaa Oromootti akka guutuu Oromiyaatti wal quba qabnaa jetteetta? Kanaafan kana si gaafadha. Maal quba qabdu dhimma namoota shira akkasii hojjechaa jiranii? Jala bu'uuree wanta hunda hordoftiitti jirra hordofaa jirra giraanii suuraa isaa hundumaanii hin beeknaa guyyuu feesbuukitti sooshaal miidiyaa warra qabanitti fayyadamanii ekonoomiidhaan jirranii kun of danda'u maallaqa qabu waa baay'ee ta'anitti shirafatu malu biyya ollaa ta'anii sagaagaltoonni qabsootan warreen akka seenaa jimjimoo akkasuma girmaa guutamaa warra jiraman tolee qabsoo akka waan kana jirutti shirataa ta'atu guyyuu. Akkasuma namoonni hedduun jiru warreen akka dhuunfaatti mataa isaanii ta'uun barbaadne mataa hayyoota doktoroota piroofeesaroota garuummoo waan walaloo ta'uu danda'e deebi'anii waan beekamatti fakkaatu biyya alaa ta'anii guyyuu qabsoo akka jiru as jira. Isaan achi ta'anii shirra isaanii qabsiisaaf mootummaan kun akka hin kufnee kan dhufee qabaa jiru isaaniidha. Mootummaan kun kufuu isaa keessatti isaanii fakkaallee gammachuu qabanii shirra isaanii guyyuu ta'u akkuma nama qabsaa tokkotti. Waa baay'ee barreessuu malu kanneen akka seenaa bilisummaa madda jirmaa guutamaa waraana bilisummaa Oromoo biranne hin jiru eessa akka hin jiru hin beeknu dacheen hin beekne keessaa qabsoo Oromoo hojjechaa jira ta'ee hin beeknu akkasumas misiraa qabsaa kan jiran qilanii ishee mataan sira qabataate qabdi qeerroo qabsaa'ota kanarratti beekaa jiru garaagaraa hundi sooshaal miidiyaa fayyadamtee SCB irratti qabsaa'ota jajjaboo maqaan leessuudhaan maxxansamti warri kun. Yeroo dhiyootti egaan qabsoon isaanii laafachaa waan jiruuf waa fayyadamnee kallattii hin qabannee qabachaa fi hin jiru. Fakkadaa abdiisaa kana jala guddatanii namoonni waa hundaa biqilaa jiran jiru. Naan shaakkaan isaan kun warra kana fakkadaa abdiisaa fayyadan kana naan shiikkaa ta'ee bosona jiru kana waliin waan jiranitti fakkaatu shakkiin keenya kanadha. Bakkeetti immoo waraana biraa leenjifachuu kajeelu ta'een beekne tarii durmaan waraana biraa leenjifate jira ta'een beekne seenaa bilisummootiiti. Seenaa jinjiruu warra kana qofa illee baay'ee sanatti wanti jiru doktoroota baay'ee achi fayyadu jira garuu kanaa bu'aa isaanii hin qabu qabsoo Oromoo ta'e jira kan qabsoo Oromoo hin qabu mootummaa Oromoo uummata Oromoo waraana bilisummaa Oromooti
ayee fayyaa ta'e gaana fayyaa dhiisa oromootti waan oromoon dhaga'uu qabu waan qabsoo bilisummaa oromootti gufuu ta'u gaa uummanni oromoo dhaga'uu qabaadhaaf qabxii kana kaafneetu immoo maqaa namootaas hedduu tuttuttee yoo ragaatti qabaattan gaariidha. Gara fuulduraatti waan hundumtu qoratamee adda ba'aa kan deemu ta'a. Gama biraatiin waraanni bilisummaa oromoo hooboon akkuma guutuu oromiyaatti iddoo garaagaraatti waraana leenjisee eebbisiisaa jira. Ammoo kaleessarraa as kan argaa jirru gama garaagaraan kan dhagaa jirullee waraanni bilisummaa oromoo hoobonni gara funyaalitaa keessa socho'u humna waraana bilisummaa oromoo hooboon leenjirra turan danuu eebbisiisu. Eebba ammaa kan ammoo kan arra godhu humna gaambellaa wajjin bakka tokkotti leenjisee eebbisiisudha. Mee walta'iinsa kanarraati waan quba qabdan miseensonni qeerroo bilisummaa oromoo waraanni bilisummaa oromoo hoobonni gaa hariiroo olaanaa akkasiin qabdanan beeka. Mee dhimma hariiroo kanaarratti waan akkasii kun immoo bu'aa itti qabsoo bilisummaa oromoof qabaarratti akka miseensa qeerroo bilisummaa oromootti waan nuun jettu yoo qabaatte. Diinaaf salphina guddaadhaa, diinaaf qofaatii guddaadhaa, Oromoon sababa sablamni uummata bituu naannoo Oromiyaatti wal hundaa kan boonjifannoo guddaa, injifannoo olaanaa. Oromiyaa wanta diin daangessee hin jiru, daangaan Oromiyaa, Affaar Oromiyaa daangessi, Benishaangul Gumuz daangeellan Oromiyaa daangessa. Akkuma kana immoo jireenya waliin immoo hariiroon keenya jabaatee jira. Amma dhugaatii kennuuti. Fakkeessuun bu'aa hin qabu qabsoo namni gaggeessamaa jiru qabsoo lafa qabate qabsoo qabuu irraan deemaa jiru dhamaalee qabsoon isaanii bu'aa hin qabu hayyummi bakkee hin qabee dhiisee amma bu'aa hin qabu dubbiin dubbii qabuun dubbii sochii bareedaa dubbii olaatiitiin hayyummi dhagaatiin hin qabu bu'aa hin fidu qabaan hin jiru. Kan ammoo wal ta'ee sunitti uummannee jirru waraana bilisummaa oromoo fi biyyoonni ollaa wal ta'eessaan uummatan jiran. Diina waloo qabnaa diinni waloo keenya immoo nafxanyaa sirna faashitti ayyaa eeguu kan waan ta'e kana waliin cabsine hundumtuu biyya daangaa qabachiifatee of qabachiisee biyya isaa qabachiifatee akka jiraatu wanteessi kana uumamne Oromoo hundi itti waliigaleera waliin itti waliigaleera furmaata fidaa jira guyyaa guyyaatti jijjiirama adda deemu dhufaa jira sabni Oromoo gammachuu qaba amma waaraa illee dubbachuu dhiifnu. Amma waan baay'ee dubbachuu dhiifne yoo borru waan jedhu kaafte sana itti nuufuftaa. Namoota tokko tokko maqaa kan itti jira akka hawaasaattis hawaasa keessaa akka miseensa qeerroo bilisummaa oromootti kutaa oromiyaa garaagaraa keessaa mormiin tokko tokko inuma jira qabxiin jalqaba kaas irratti namoonni inumaayyuu waa'ee walabummaa oromiyaa hin dubbanne kaleessas waa'ee impaayera Itoophiyaadhaa dimokiraatessuu hawweensaa turan ammoo san keessattuu oromoon bilisoomeeraa warri jedhan deebi'anii ammoo. Bakki isaan jiran osoo hin beekamne waraana keessa akka jiranitti yeroo isaanitti akkeessantu jira. Sunis immoo ergama mataa isaanii qabu waan jedhaatu jira. Egaa akka miidiyaatti kana jabeessanii dubbatuun kan barbaachisee fi waa'ee walabummaa oromiyaa kana jechuun ammoo qabsoon bilisummaa oromoo jalqabuma gaafa lafaa kaatu biyya oromoo oromiyaa impaayera kolonii Itoophiyaa jedhama gonfudha. Uummatni oromoo bilisummaa isaa akka gonfatu mootummaa birmaduu oromoof oromiyaa dhaabbatudha. Ammoo qaamonni faallaa kanaadhaa deeman. Warraan paayira Itoophiyaa dimokiraatessuudhaaf yeroo garaagaraatti burjaajii uumaa turaniidha. Har'a immoo karaa waraanaatti illee waan isaan gara sanatti harkifataa jirantu jira. Shira isaan gara sana oofaa jirantu jira. Kanaaf dhimma galma qabsoo bilisummaa Oromoo irratti illee kan maal wal qabsiifteetu yaada kennu qooddaa yaada kee jalqabaa irraa ka'eetii cuunfaa sagalaas nu kenni marii keenya hin gabaabsina. Burjaajii qabsoo keessatti yoo muniima jiraata shirri qabsoo keessatti qabamu yoo muni jiraata. Garuu Oromoon maal wal baada kan jedhu waan Oromoon barbaadu tokko tokko Oromoof Oromiyaa bilisoomsuu yookaan walaboomsuu qofa irratti kan inni xiyyeeffatu waraana bilisummaa Oromoo qeerroon bilisummaa Oromoo kan isaan barbaadan maali kan jedhu hundumtuu beekatu ibsaa jiru quba qaba Oromiyaan haga bilisoomsuutti yoo Oromiyaan haga
walau berarti dengan promo tu mana kerana pada malik atau kami itu berbujang itu mana pasti dan dia tidak menjalankan jasa pura. Aci walau hal hujan ini kerana kita mahu tahu.